ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Ustaaz, bakka ani dabbara ammaan booda akkamidha? Dura, assalaamu alaikum. Hundi keessanuu. Waalaikum Warri salaam. jala jiru. Faanuu jala jirus. Ibsaa jala jirus. Fadiiloo jala jirus. Maaliif jirtu, Ustaaz? Ashama yoo harkaa fuune jenna kaanis. Awanuma jirtanii isin? Allah. Numa jirra. Kiyyaasi jala jiru kana faa kana kananticha kana faa dhabame bar. Kaminni? Kaminni? Jirra, jirra, wallah, alhamdulillah. Kam isin? Rifeensaas Rabbi isin hin dhorkanne, maasha Allah. Tifirraa cirre gaa'e. Maaliif buuftu, Ustaaz? Ajaa'iba. Maali azaa isin hin godhu? Eh? Ustaaz. Yes. Yaani dhagaya. Waan hiikkaa isaanumaan beeka. Naam. Tafsiira ayata kanaa ammoo confidence guutuu akkan harkadhu ayata kana hiikkaa isaa akka sirrii nu hiitu malee. Amma arra isin sirreesseetiin takka na sirreessanii dhugaa isin himee deema. Because dhugaa walitti himintu hin jiru, beektaa, social media tana. Akka Islaamaatittis haqa warraa qabna, akka namummaatittis, akka biyyaatittis, wama hunda keessattuu haqa warraa qabna. Baba, just leave me alone. Just give me one second, okay? Shukran. Give the Quran. So yaa jirana, ani dhaamsumaan isin dhaama, haqiiqatan yoo akkana Quraana qaraatan isin irraa tola. Baatii beeyta, baatii Ramadaana shayxaanis islaamuu ni dhama. Abiyyiileen Islaama fakkaata, obbo Shimallisilleen maqaa Because maqaa shayxaanni Islaama waan fakkaata hidhamu. hundi uffannaadhaan. Shayxaanni waan Ni hidhamu. dhidhama, ni dhidhama. Jechuun yeroo Ramadaanaa ijoolleen Islaamaatis Kiristaanaati. Absolutely. Yeroo san baatii shayxaanni keessa jedhamu namni hundi sirraa is easy, salphaadha. Shayxaan Rabbi nama raayidee balbala jannataa banee kottaa seenaa jechuudha. Yeroo sana ji'a 11 Rabbiin numa jira. Rabbiin keenya wal hayyuu gartee isa jiraata akkas. Rabbiinu Ibraahimiin maal jeen bar, Nabi Ibraahimiin "Aslim qaala aslam". Amma Islaamaa yoo isin hin loltan, namni hiikoo Quraanaa beeku "Aslim qaala aslamtu li rabbil aalamiin" jedha. Ifkanni masakami butami ajaja san fudhadhu raawwadhu jechuu, "Udkhulu silmi kaafa" jechuu, dhibbarraa dhibbatti matoo bamatoo 100% Islaamummaa tana seenaa jechuu. 100%. Make sure. Itti Rabbi namarraa hin barbaadu jiran waliigallee. Kanaaf yaani uffanni maqaan Islaama nama godhu, maqaan jannata nama naqu. Nabi Muhammad osoo hin ergamin maqaan isaa kana. Ibrahim wa Musa wa Isa, Bilaal, kullummaan isaanii maqaan takka kan Nabi Muhammad gaarii babbaafadhaa jiran, maqaan takka osuma isaan amantiin tun itti dhufin dura maquma kana turan. Bilaal, Umar, Khalid, Hamza, eenyu hundi isaanii kana turan. Nabi Muhammad. So kanaaf isla maqaa Islaamaa jedhamus hin jiru addunyaarra, maqaan Islaamaa kan jedhamu hin jiru. Arabnis maqaa gaarii baafata, Oromoollee maqaa gaarii, Amaarillee maqaa gaarii, hiikuma isiititti Faranjiilleen. So kanaaf inshallah Rabbi nu haa laaffisu. Yaa jara keenya, yoo isin gurguddoon warri famous kun sirrooytan, wallahi dubartiin teenyallee ni sirrooyte. Wallahi social mediaan kun anna jibbisi haqiqatan. Yeroo garisa Islaamumma Nabi Muhammad itti nu yaammu tanaayi. Islaamumma ummanni Rabbi subhanahu wa ta'ala amantii Islaamaa ta ittiin milkaa'e tanaayi. Isa Quraanumaa akkanaayi nama goosifti. Jarana bashanna anis yeroo dargaggummaa keessanii keessaan jira, hin dulloomne, abbaa ilmaan jahaati torbaa keessaan jira. Alhamdulillah. Jaar osoo kutaa 8 Ameerika kutaa 8 qaroo jiruutiin fuudhee jira keenya. Ilmi kiyyaa school fixee jira. Alhamdulillah. Isin hin qixa. Ani umrii toora 38 9 jala jira. 40 keessa dha'u jira. Jarana, zamanni kun ni deema. Shabaabummaa tan itti fayyadama. Durriyyummaan nama fayyadu bara jaalfari jiru ko. Wallahi durriyyummaan si ooftee si ooftee zinaa qofa nama daleessisti. Waan takka waan biraa. Walii gallee waan Rabbi biratti illee ilma namaa biratti illee fokkottuuf waan san anaaf isinillee Rabbi irraa nu haa tiisu. Yaani social media tan namni keenya akka se'u bakka geema qofa waanuma adda addaa se'e. Business irra hojjetti addunyaan. Community irratti ijaarti. Gargaara irra gara addunyaan waan hedduu sabquunnamtii communication waliin ijaarti. Mootummaa Ameerikaa itti fayyadamaa beekaa. Namni keenya irra dhufee wal arrabsuu, gandumma qofa irra leellisuu, Oromoo kutaa tokko irra leellisuu, fidee live kana dubartii saaxilu, qaama qullaa dubartii gallakkisu kanuma qofa ta'e. Yaa jarana, kanaa miti wallahi. Haasatan namni biyya Arabaa kana faayis jiru waqtii isaa fixaa jira. Maaliif jennaan, barumsa ammayyaa deemutti hin jiru, amantii isaan baratu, hin dalagatu, fuudhaaf heerumnillee namaa hin mijaa'u. Nuti biyya daasporaa jirru nuu toluu baattullee akkuma biyya ofii sanitti fudhannee jirra. Waraqaa qabna, jiruu bareedduu jiraanna, mana, geejjiba adda addaa arganna, numa jiraata. Ammoo keenya hawaasni keenya wallaaluma keessatti hafaa jira, beeki. Biyya dhabuun gartee gaaf tokkotti deebita. Gartee sammuu ofii kana jijjiiruuf qabeenyaan gartee waa hundaan amantii ofii barachuun wallahi dirqama namarratti ta'a. Haqiiqatan nama keenya gorsaa yaa jiran, islaamummaa tana mee haa jennu. Maqaa Nabi Muhammad baadhanne, maqaa Khadijaa baadhanne, namaa tokko jaan Raayyaa Abbaa Mancaatii waan ijaan isin gorsuuf illee hin seenne, ijoollee warra kiristaana takkaa jidibbeetii qaba. So Raayyaa too maal jedhe? Nama muraagee tokkootu islaamaa jedhe. Mucaan gaafa isaa dhalatu maqaa Nabi Muhammad itti baase. Dhaggeeffadha. Namni ibraa gorsa warraa fudhata, waan namni namaa himu. Shayxaana irraa huu Abaa Bakri aayaa "الله لا إله إلا هو الحي القيوم" kana isarraa barate. Gartee aamana eeka isarraa dhaqee bar gaafa waa jalaa hatu yeroo 3 maal qabee beektaa shayxaana kana. Gartee aayaa Ayatul Kursiyyi isarraa dhagee yaa. So kana seenaa sanis ni hima boodarra. Duuba namni kun yeroo islaamii amantii sana seen Nabi Muhammad akkaan jaalata, seenaa isaa akkaan jaalata, maqaa Muhammad itti baafate mucaasaa. Itti baafatee guddate. Mucaan guddate, yeroo guddatu, yeroo dargaggummaa kana keessa achi seene, amata 17, 18 seene, hojiin isaa faallaa islaamummaatiin addaa taate. Waaqalee du'aayii godhee Raayyaa faa sheekkoon yaamee "Ottaa" jedhan jedheen. "Aboo, dhaggeeffadha. Maali du'aa sii goona? Maashaallah, abbaa Muhammad akkan islaamummaa rabbi si jiraachise, ilmaan sii kanneen kana kennaan maqaa kanaan jijjiiruu deema" jedhee, "Maqaa Muhammad kana ilma kiyya kanarraa maali? Maqaa kana achi hin jiru. Maqaan Abdurrahmaan, maqaa Nabi Muhammad ka addunyaan ka Quraanni dubbatu akkana akkana, Nabi Muhammad ka quduwaa itti ilaallatani maali?" jennaan, hojii isaatii fi maqaa gartee Muhammad, hojii Nabi Muhammad gartee raawwatuu fi maqaa Muhammad islaamalutu walitti deemu didee irraa hin jijjiira jedheen. Kamitti raajii jirte jennaan, inni haa baafatu jedhan, hin baasuufi. Awo, maqaa maal feete jennaan, maqaa Muhammadumaan fadhaa. Muhammad ni beeytaa? Ee. Muhammad eenyu? Akkana akkana. Ati hojii akkana Muhammad ni jaalattaa? Ee. Waan akkana jaalatu du'aa akkasii godhanii firaa deemanii, namni sanarra ustaaza ta'ee guddaa ta'e addunyaa tana barsiisuu jira mucaan. Gartee gara daawwan namaa eeguun jira. Jara keenya, guyyaa keessa namni jijjiirama, guyyaa keessa ni dogoggora. Nabi Muhammad mu'minni yeroo lama boolla takkatti gartee hin waraanamu jedhe. Kalees waraabessee achumatti sitti haamsi jeesi cee ganduma sanitti hin deemtu. Social miidiyaan tun, jara keenya, karaa yaanjoo leencaa jira, adurree jira, waan nama nyaatu hundaa jira. Akka bosona guyyaa tokko osoo deemtu bar guyyaa tokko waraabessa dheeta, takka qorra irra ejjata, takka bofarra ejjata. Waan akkanaa kana dubartiin hundi gayyaate feemasatu barbaade nama arrabsiti, ganda nama arrabsiti, harma isii asirratti urgufti jedhan. Mee social miidiyuma kanarraa waliin jirra yaa Faadiloo ko, geema itti taphachuu malee barumsa namni irraa argate, namni irraa tujjaaree abbaa qabeenyaa itti ta'ee ittiin beekamee hawaasa ittiin waan jedhu mee maaltu jira? An bu'aa waan kanaatiin hin argini. Gartee barumsi asirraa baratu namni hin jiru. Gariin Quraanii dhaggeeffataa waan ija immoo namni keenya irra guddaan hedduun social miidiyaa kanarra gale. Bultii namaallee diigu jira. Social miidiyaan fuudhaa fi heeruma namaa diige, bultii addaa balleesse, jaalallee walitti gartee xilaata godhe, ganda namaa walii buuse, Oromoo walii buuse, gartee wal saaxile, wal arrabsa asirratti gartee fidee. Takkaa waan hin dhageen, waan qoommii nuti hin godhin, ijoolleen teenya ta Arsiitii fi ta Walloo waan wal goota argatan, jaarraa takkaa mana hidhaan namni nama hin godhin, Iraaq keessa namni nama hin godhin, muka hudduu wal galchan ijoollee islaamaa jedhan. Eenyu kanarraa dubbate? Isa gorsuutu faallama. Ani gaafatti waan kana dubbadhe sin laalchisu, ati usii sin jaan. Maan an laalchifne? Tokkoffaa, waan na laalchisu islaamummaa, namummaa, oromummaa. Raayyaan kabajaan qabu, inni qabrii jiru kabajaan qabu, gartee aktiivistoonni, artistoonni, abbootiin amantii, shamarri, namni takka akka ifiin fadhe bula. Abboo, akka namni amantii fi seeraa fi heera hin qabne jiraata social miidiyaarra yaa jarra keenya. Kanaaf dubartii teenyaas gorsa. Islaamummaa mana jaahilummaa keessa waan dabarsan hundi isaanii dhufan. Abaa Bakri maal jedha dhufee? Bara waan na ajaa'ibsu jedhe, gaafa gartee abbaan kiyya sanama ofii tolche hundee timiraa jala timira guuru ani jalaa nyaadhu kanaan yaadadha jedhe. Rabbi jaani isaan gabbara nyaasa ani jalaa hin nyaadha jedhe. Walii gallee gaafa ilmoo tiyya jedhe xiqqoo ilmoo awwaaluu turan osoo akkana harreeda kan akkana na goggootu biyya irraa dhodhoytu fa'aa asirraa boqotte. Ilmaan dubartii awwaas waan gartee maqaa nu dignity keenya kana gabbuufti, maalummaa keenya jedhanii ilmoo dubartii awwaalaa turan jedhan. Ummata kana keessa Rabbiin سبحانه وتعالى "لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم عزيز عليهم ما عنتم حريص بالمؤمنين رؤوف رحيم" godhe Rabbi. Ummata wallaala san keessa badhaadhina godheetiin bar ummata kana isaaniin qananiise. Ummata wallaala Qureeshii waa hin dubbisne. Wal zamana jaahilummaa san dhugaa dubartii hedduu akkasii ajjeesuu turan. Uummanni mushrikoonni Makkaa. Ammoo akkamumatti sahaabonni jajjabaan kun nu dhalate, Umar faan maaltu special godhe? Haadha isaanii akkamii hafan haadhonni isaanii gaafa sana? Jechuun gaa jaarraanin godaanii godaansa keessa deemanii baay'ee isaaniitti aada qabanii barasa akkuma sabaaf sablammoota qabnu kanatti hunda Arabaa jechuu miti. Qureeshii qabanii, Banii Maarree, Banii Qaylu, Banii akkana qabanii beektaa. Amma Qureeshiin Akkuma awwaaluu aadaa qabanitti. Dhalaa gisee Amma dhalatte. awwaalte gariin isii haa itti gurguddaa na godhu, dubartiin nu xiqqeessisii jedhan. Maam Nabi Muusaa, Nabi Firaa'uun illee bar dhiira fixu ture, aangoo jecha innis fixu ture bar yeroo san. Jarri Qureeshii ammoo warra waan maqaadhaan nu xiqqeessisii jedhan. Bultii akkamitti harkata duuba namni dhiirri gisee akkasii Rabbuma bara rabbuma baraare, maal gootare, uma dhalata namni numa hora. Hundaa si fixu Rabbiin kana keessa kan nama fixu kanaas jalaa kuchiisaatuma kana horata. Maaliif baruma Fir'auna ummata irra fuulleeffatee dhiira fixu sanis Rabbiin Muusaa fi Haaruunis numan baraare bara san keessa. Fitinaaf Rabbiin Gisee Haaruun gisee inni jaanfi Juusuf gaafa Muusaa immoo gaafa Khatara. inni eegalche. Yaa khatara, Rabbiin bakka malee Rabbi isa geesse. Rabbiin yoo fedhe diinaa kana jaa Rabbiin nama fujuura faasiqa kaafiraan illee diinaa kana tumsa. Abbaa Islaama ta'uufin namni diinaa kana alaabaa ol kaasu nama Islaama qofaa miti. Namuma tokko haqa dubbatee amantii tana leellisu Rabbiin godha jira. Fir'auna gaafa inni akkasitti fixee Bani Israa'iila dhukkee irraa kaasu, haati Muusaa Rabbiin fuudhiiti ilma tokkicha, ilma sana darbi baharatti jedhan jaa jiran. Mee eenyu akkasi amanee ilma ofii baharatti darba? Rabbiin innaa raadduuka ilayki, Rabbiin ballama seeneef, "I promise you return si godha, siifin deebisa" jedhee bar sanduuqa Amma tolchitee gaaffii darbite asirratti hin mana qabu, ustaaz. Masaraa mootummaa seene. Haati Nabi Allah Muusaa alayhi salaat amantee Salaatu jirti wassalaam. Muusatti? Eeka. Maasha Allah. Jaartii eenyu isiilleen, eenyu jaartiin, eenyuti jaartii Fir'aawnaa tun Maashitaa mannamanne. Jaartii Fir'aawnaa. Maashitaa. Isiilleen bar qaala rabbi bilinii baytan fil janna jettee Rabbiin kadhattee bar hin amantee bar imra'atu Fir'aawn. Maashitaan ammoo tan achi keessa dalaguu turteef jaartii Fir'aawnaatiin miti. Jaartiin Sarraatanya Fir'aawnaa hin maqaan galeetti siyaasiyaa. Warra dalagu hedduudha warrummaan Asiyaa. Parlaamaa, warrummaan parlaamaa Fir'aawnaatu namane bar qaaluu aamannaa birabbi Haaruuna wa Muusaa. Saniif in general nama isinirraa godha sagantaa Zoomii keessatti bitele asumarratti waan ni jenna. So maali ibsaa cal jettee teessee ta'u kanatti. So saniif jedhana, walumaa galatti hin jira wallahi. Islaamummaan tun gammachuus yoo booyu feetes, yoo gammaduu feetes, basha ispoortii feetes bar Rasuuli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi jihaadee, fuudhee, ceehee, bishaan daakee, horee, waa hunda godhee, baratee, waa hunda gartee nu role model akka isaan jiru jedhan. Quraana kana keessatti maa farratanaa fil kitaabi shay namumarraa duruume malee namaatu jeen beektaa. Sheekha Rabbiin dhaggeeffadhaa jeen. Sheekha darasaa fitinaa takkaa jira. Sheekni khutubaa godhee bu'ee, "Sheekha, quraanni kun maa farratanaa fil kitaabi min shayin jaati. Hee, mee akki jeen, mee bakkuma daabboo ki tolchatan, mee bakka itti dubbatu naa himi" jedheen. Daabboo, daabboo warra daabbooti beek jennaan, sheeyni oo kanaa jeen, guyyaan guyyaa jummataati tokkochuma wal kee gisee jummaa booda gurraa baan, "Sheekha, naasirraa kana qaba, naasirraa deebisaaf" jeen. Maali jennaan, sheeynis maal jeen, "Ee, Rabbiin dubbate" jedheen. "Daabboo kee eessa dubbate?" jennaan, "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun." Yoo doktor waa'ee naggadee naggaada naggaadee nama naggaadu waa hundaa hattullee akka waa itti hatan akka itti farra namarraa eegan kana hunda sanuma gaafatta. Kanaaf kunoo mana daabboo tokko jira as dheenaa jeen sheeyni. Jennaaniin, "Sheekha, ana" jeen, "abbaan mana daabboo ayyana irraa deebisiif" jeen. Jennaan, "Aboo" jeen, "kiiloo meeqa qabda?" jedheen. "Yoo kiiloo 50 qabaatte daamboo akkanaa summunii feetus, ta qarshii feetus, ta liiraa 4 feetus hangana sii taate" jedheen. Akkana jechuun Quraana keessa waa hundaa jira jara keenya. Nuutu irraa duroome malee akka itti fuudhan, akka itti janajjanan, akka itti gartee laallatan Rabbiin waa hunda Rabbiin kitaaba kana nu godhee bar manual bar. Kaampaaniin takka makiinaa tolchitee waraqa jala baafte, telefoonaas akka itti fayyadaman Rabbiin akkasin nu godhee, nabiyyootaas nu ergee. Wal fuudhuu fi wal jaalachuunis waanuma jira. Bara kana namni wal jaalachuu malee egaa waluu janajjanuma tana bada malee bultii social mediaan balleesseera keenya. Alhamdulillah, bakka TikTokii dura baga fuune, bara dheeraa dura bakka amma 17, 18 dura fuune addaa galle nuti ibbo. Du'aa nuti. Ibsaa, Rabbi sanaa gargaaru siif jaalmarroo jaalfatiilos. Bara kana hafirraa eedu siimuu jee obboleessi kee tokko, "Aboo, maan fuudheen?" jeen. Numa ta'a fuudhiin jaan. Obboleeyyan 18n qaba dhiira. So maan fuunee ati? "Aboo, maal ustaadu, maan fuuneen?" jaan. "Maal fuuna?" jedhe. Teessanuu isin jalatti dhiisu shakkiidha, isin jalattuu hin dhiisanii gartee tan namaa. Jaartiin namaatu social media keessa bultii jee. Jaartiin namaa ilmoo dhiiftee social media keessa bulti, innis ilmoo dhiisee social media keessa fuudha. Algaan duwwa bulti jedhe boo. Algaan tap tap asirraa godhu malee waan tap tap waan algaa irra godhan yeellamu hin jirtu jedhe. Duwwa bulti, miskiina wallahi. Namaan harke jala keenya fadiiloo koo, jara obbolowwan koo qaalii, nama dubartii ta'e arbo ishiriin isaa 24 hours asirra taa'u dhukkubaan nama saaxila. Yoo waa'ee fayyaa mana yaalaa dheeyte, kalee ta'e yoo laalte, tiruu kee yoo laalte. Qaamni namni fayyaan qabu jiran, wallahi namni fayyaan qabu. Taa'uun akkana taa'uun dhukkubaan nama saaxilti. Deemsi dheeraanis nama saaxila. Namni jidduutti gartee jiddu galeessa deemuu qaba. Waliigallee jiddu galeessa deemuu qaba. Amma namni turuu himata, dhukkubni fayyaan gartee diabetes, dhukkuba adda addaati waan isaa dhame activity hin qabu. Any movement, ispoortii jedhan. Ispoortiin godhu, shaakallii wayiin godhu, ni dhaabbata. Bakkuma san ta'a, bakkuma kana nyaata, bakkuma kana ciisa. Qilleensaan waliin argu, nyaanni inni nyaatu adda. Dhukkubaan saaxilame namni namaan waliin galu. Hirriba isaatis akkaawuntitti ergeensa hin rafu namni bara kana. Hin rafu bara. Halkan hin rafu jara keenya. Biyya teenya sa'a tana namni kotorbaandii fi hattuu fi mootummaa deddeemu. Namni social media irra gale. Abbaa kiyyaa jee nama gartee dur mana isaa itti dheeyta, amma social media mara barbaadda jee mana hin qabu namni bara kana social media irra gale. Dhugaa. Achirra gale. Dubartii yoo fuudhu feetes jee dubartii gaafa keenyaa jee. Social media irra mana isaatti Hin jiru. mana kee duubani. Ee, maqaasaa charji goota, jaalfadiiloo tokko achirratti goota yoo argitan jetta, mana si namni share sii godha. Yoo fuudhuu feete intala takka dur jee ollaasaa, hiriyyaa isii, waa qoratta, area san qoratta. Arra social profileuma sii seentee rifeensa isiitirraa kottee miilaa waan isiin fakkaattu laalta. Itti gara gaggalchite. Akkana. Ilmoo qabdii hin qabduus achumaan namummaa siima. Heerumtee moo hin heerumnees anaa gallakkisee siin jaa, asirra dhufe jaartii tiyya turtee siin jaa. Amma wal dhokeessuun hin jirtu bar. Dur gaafa social mediaan, gaafa Facebookii tokko namni walii kijibuu ture. Arra baadiyyaa ilmoon achi dhiifte maammii jeette achirraa duwitii godhee gallakkisaaf. Bultii diidee jechuudha. Hin qab takkaan heerumne itti barisiin an dubrummaan qaba. Inninis ilmoon qabu jedha. Ilmaan sadii afur biyya dhiisee achi isiin gartee waggaa muraasa booda gartee suma baati ablee fi baasaa jira namni. Kanaaf bultiirraa fagaatee namni gartee waluma janajjanuu malee gartee wa fuudhaati walum dhugumsa. Amma dur amma gase siin jaaladha, siin jaaladha teetun dubartiin taphadhu siin jetti bar, wallahi kamalee si jaaladha, biyya nyaadhu siin jetti. Saniif inshallah kanumaan isiniin jaa, waan islaamummaa walii qabna namutu hin beeytanii, namuu gartee waa hundallee beekuu baannu jedhee raayyaanu waa hundan wallaallu jedhe jedhan hin beeyna. Haraamis caffaruunis, nama arrabsuunis, qullaa deemuunis, dubartiin teenya owraa ibsattartee bar waa isinii mayaa. Shamarran isin jala jirtu, na jala jirtus, Rabbiin salaata samiirraa buuse, soomanaas waa hundaa'u hijaaboo akkuma waajiba dhaggeeffadhu. Hijaabni akkuma salaataa waajiba. Ati uffachuu diduuf finciluu mirga keeti. Naam, thank you baba. Give it to Mas'ud, give it to Mas'ud. Mas'ud, dhiifama gaabbaasi ilmaasi waa guddifannaa eenyu isin keessaas oolla. So saniif finciluun dirqama isee. Rabbiin maal jedha? يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Aboo yaa nabicha kiyya, yaa Muhammadoo, mee haadha mana keetii, jaartii tee dura bar mana keessa jaartii teetiin ji uffadhu hijaaba jiin, jaartii tee ajajjakaa dura. Ani gabbee osoo jaartiin hin uffatin gartee jaartii Faadilin takka gartee obboleettii isaatiin uffadhu jechuun hin danda'u. Akkasumatti ilmoo teeta dubartiidhaatiin Faaximaadhaan ajajisiisi. Achi booda dubartii islaamaa, ونساء المؤمنين, dubartii sitti amanti, ta dhugoomsite, ta si masakamtu, ta si jala buutu, ta nabiichaa fi Rabbitti amantu, warra saninis dhangalaasaa uffadha. Gamas deemtu moo gamana deemte akka beena akka raroo uffadhaa jiin jebbo. ذلك أدنى أن يعرفن فلا santu gartee mallattoo kabajaatiif illee dubartii islaamaa hijaaba uffattee biyya faranjana duraan deeman ulaarraa qaban duraa hiikan. Salaamu alaikum faajaan islaamaa miti beek ni beektan, biyya faranjii jirtanii kabaja qabdi, mallattoo isiitti akka itti kabajaa qabdu taan ta kophee kaayyattee qaf qaf jechaa deemtu. Biyya teenyattu kurbaa hundatti akkana qalamaan waraanan baasarra golbaa tuutu tan ol naqan. Abboo kabajaan qabdu, dubartii ijaaba qabdu duraa hiikan makiinaa irrattu kabaja qabdi. Uffanni kun Rabbiitu jedhe, kijiban dubbatu. ومن أصدق من الله قيلا. Saniif jabal keenya, yaa shamarran keenya, islaama ta'a. Ijoollee gara islaamummaa dhuftu gufuun ta'ina, wallahi gufuu itti taa'u jira. Islaamummaan tusa caffaruma qulluma deemu harma kiiloo 8 9 polo polo akkanuma godhuudha jara keenya. Tanuma Faadil kiyya, tanuma namni wallahi deemee yaa ibsa hanga asirratti yoo leenci kannameef qaama saalaatiin baasa jedhu geejarana joolluma beeynu ta'e isin beeytan tan an beeku islaama, abbaan islaama, haati islaama. Namni booda waa isin hima. Dhiirti muka hudduu wal galchitee miti, dubartii haaratu qaama saalaati gaafa ol keessa akkam jechuu tan asirratti isin ijoollee kiristaana argitanii akkan wal gootu. Ijoollee islaamaatu waa balleeyse. Social media tana dhibbarra harki 99.9 ijoollee islaamaati. Walii gallee ijoollee islaamaatutu aadaallee, ganda namaallee, amantiillee balleessuu jira. Sheekoo ofiitillee kasaatiru ka arrabsu, ka ganda ofii hayyuullee ka social media kanarratti wanta godhu. Kanaaf jedhana daangaa tarkaanfatee jira. Yaa dubartii, aboo uffadhu. Silaa dubartiin dubartiin nabiyyoota dhaltee bar. Siddiiqoota, shuhadoota, saahiloota, hayyoota, qabsaa'ota, artistoota, sheekota waa meeqa oomishte. Tuni Rabbiin waa isin hin jaajaa jaalfadiiro fuula laaltanii hin fuudhina. Ani bultii keessa isin duraan ture. Waan akka dubartiitti jaalatan nin beeka. Waan dubartiin dhiirarraa feetu nin beeka. Waan isinirraa beektus nin beeka. Jaalalti alaa jaalalaa miti. Osoo wal hin fuudhin dura tuni kijiba. Harkatti wal galfachuu. Ni kiji. Meeqa janajjanti akkuma si, si janajjantu atis ka biraa janajjantutti 100 janajjanti. 100 san keessaa tokko isii fudhata. Atis 100 janajjanta 100 san keessaa takka fudhatta. Dhiirti hundi tanuma isii seeti beeka. Asii ol laaltanii hin fuudhinaa dubartii. Aboo akhlaaqa laala. Diinaa isii laala. Kabaja isii laala. Hiriyyaa isii laala. Abbaa isii laala. Social media profile isii laala. Isiin wa, wa isin hima. Isiin Rabbii isii if gubbatti hin sodaatin. Wallaahi na kabajji jettee hin yaadin. Wallaahi na kabajji jettee hin yaadin. Bulti naa tolti, ilmoo akkam naa deetti, haadha tiyya tolti, ollaa kiyyatti, anaaf tolti, ilmoo tiyyaa tolti jaa laala. Bareedumina asii olii hin laalina. Umrii wal hin beeku namni. Xixiqqoo taatuus, qaqalloo taatuu, dheertuu, furdoo taatuus umrii sitti hin himatu. Mattaawoqiyaa si hin garsiiftu. Ilmaan meeqa fa qabdi? Atis ilmaan meeqa fa qabda? Wa namni wal hin amanu. Wali gallee? Akhlaaqa ta qabdu jarana. Bar Nabi Muhammad takka qofa intala dubrummaa qabdu fuudhee bar jarana. Hundi isi Nabi Muhammad wahyi malee hin fuudhe beekkadha. Nabi Muhammad gartee wamaa yanxiqu anil hawa. Aisha amata 9 maaliif fuudha jennaan wahyi Rabbiitiin beeksisaan malee Nabi Muhammad akkuma keenyaa deddeemee janajjanee hin fuudhu jarana. Hin fuudhu. Hin fuudhu. Kanaaf Nabi Muhammad isiirra gurguddoo fa fuudhe irra hedduu. Wali gallee? Ta ilmaan qabdu fa ta umriin waggaa 20 maal irra guddoo fa gartee ani nabiicha Rabbiiti bar jedhee akkas hin jenneen. So jara keenya wallahi dubartiin ta ni hun uumamtu takka Aisha takka Aisha nu barsiiftuu doktora bars barattu naggadduu daleeydu intala jannataa ta abbaan sii jannataa ta abbaan mana isii jannataa hiddi dhaloota isii jannataa intala akkanaa tana gartee akkanaa tanaa jiraate jara keenya addunyaa tanarra intala sanitti ni dhadhoyee jette wallahi si wajjin jira yookaan abadan wal hin argitu Faaximaa wajji Khadijaa wajji Sumeyyaa wajji wal hin argitu Sumeyyaa asirraa tanaa miti Sumeyyaa tanan baanu Ustaaz asirra Sumeyyaa haadha gaafii Ammar qaba ustaaz. Gaafadhu. Fakkeenyaaf guyyaa yawmal qiyaamaa warri azaaba seenu namuma fadhe haa ta'u isaanoo carraa Rabbi arkuu yookaa carraa sahaabota arkuu kana kana ni qabanii warri azaaba seenu. Maal warri azaaba guyyaa qiyaamaa Rabbiin laysa beynahu wa beyna Allaahi turjumaan Rabbiin interview godhaa miti ebboo ilma nama So hundi ni Rabbiin arka jechuudha. limanil mulkul yawma jetti hundattu Rabbiin hundatti gad mul'ata Rabbii keessan akka gartee ji'a wal dhoyse arguu teessan jedhaa bar Rabbiin arra sirraa dhokata malee eegatu guyyaa boru ni argitaa bar Hundumaa so argaa jechuudha. hin dhufa carraan isi guyyaa qiyaamaa guyyaa qiyaamaa kaafirri mizaana hin qabu ammoo Wasiiqa alladhiina kafaruu ilaa jahannama zumara warri mizaanni dhaabbatuuf Jaal Fadiiloo ana ibsa guyyaa qiyaama dirree mahshar dheeynaan yoo ati isa miite hojii guyyaa achi dalagaa warra asitti dabarsee isaa kannee waan inni godhee malee inni waan toohida hin qabne warra shirkiidha warra mushrikaa warra waan qabdaa ta'eef ilaa jahannama gartee oofamuudha malee takka hin qabu anaa fi ati ka mizaanni gartee warra qiyaama walaa nuqiimu lahum yawmal qiyaamati.